Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kawajamtoota afdota kenya undi kesano baganagan ujiratan fayya qabdani jiruf jireenyi kesan halik lensa mal fakkaate sinjira kawajamtoota afdota kenya guyya har'a video ajaa'iba tokko yaada isin gama gamana kenna turtan waaye saidon dhiyeenna kana biyyatti hadaamatti wajjite irra video xiqqoo isii wajjachuudha dhufechaadha kawajamtoota afdota kenya yaada hedduulee kennachuu barbaadu sababni isaa namoonni hedduu miidiyaalee garagaraa irratti jechaadha facebook af tiktok youtubeolee dabalatee jechaadha miidiyaalee hedduu irratti namoonni hedduu yaada isaanii kennatanii jiran garuu namoonni hedduun karaa waasaappiitiif imoonnaa bilbiltanii kabajamtoota hordofa keenya wanni kun akkamii maalirra jirti yaanii waa hedduun warri na gaafataa turtan hamma ammaa wanni irraa dubbachuu dideef yookaa sa'idoo deeggaruudhaafi miti yookaa balaaleffachuufi mitis deeggaruufi miti illee jechaadha sababni isaa kabajamtoota hordofa keenya jalqaba mucayyoon sun gaafa piraankii irratti hojjetame irraa eegalee jechaadha. Hamileen isii cabuudhaan irraa kan kaate rifaatuu irraa kan kaate mucayyoon sun dhukkubsattee dhukkubsni rifaatuu hamaadha kabajamtoota hordofa keenya dhukkubni rifaatuu irraa ka'e hamaadha gara biraatti nama geessuu danda'a jechaadha gara dhibee biraatti nama geessuu danda'a. Mucayyoon sun rifattee mana yaalaa geettee hangeessii mana yaalaa geettee dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee baay'ee tokko waan rifadhee jiru viidiyoo illee waraabuu hin dandeenye ima caddisee jechaadha kabajamtoota hordofa keenya asitti jaartiin illee namoonni hedduun irraa dubbatanii jiranii ani garuu ofuma achi fageessitumaan ima caddisee jechaadha malee yookaan waan kana arguudha beetii fi mitii jechaadha argee jira kabajamtoota hordofa keenya ammoo xiqqoo baay'ee gammade dhugaa dubbachuudhaaf isinitti garsiisa isinillee warri argitanii jirre yoo jiraatan jechaadha. Kabajamtoota hordofa keenya akkasitti baay'ee rifadhe jechaadha. Baay'ee rifadhe yaanii natti hin tolle garuu wanni takkatti hin beeku qabnan yaanii namni tokko piraankii tokko nama irratti yoo dalagu nama san mari'achiiseeti miti jechaadha nama san maaltu rifachiisuu danda'a laata jedhee ofirra dhaabatee dalaga garuu piraankii akkana hamaa hin agarre jechaadha dhugaa dubbachuudhaaf piraankiin jabaadha ture jechaadha kabajamtoota hordofa keenya hundaafuu mucayyoon dhukkubsattee mana yaalaa galtee turte mana yaalitee ammoo nagaan baatee gara. Mana isaanii galtee jirti natti fakkaata gara manaa galtee jirti kabajamtoota hordofa keenya mana yaalaa sanirraa baatee jirti jechaadha dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee gammade wanni viidiyoo kana waraabaa fuudhee sababni guddaan maaliif sa'idoon piraankii akkas fakkaatu san mucayyoo sanirratti hojjatee badiin taane dalagee waan hin taane waan akkasi piraankii akkas hamaa maa dalage jechuudhaaf miti kabajamtoota hordofa waannaan mucayyoon nagaan gara manaa galuudha. Ammoo mucayyoon sun dhugaa dubbachuudhaaf gaafa isin mana eenyu gaafa isin mana yaalaa jirti jedhanii viidiyoo sanillee argu baay'ee rifadhe waan isin taatee baatu hin beekne kaa anam har'a waa wayii dubbadhee boru waan isin taatee baatu waan hin beekne kanaaf irrumaa cadhisee jechaadha kabajamtoota hordofa keenya garuu mucayyoon hammam akka sa'idoo jaalataa turte jaalala isaaf qabdu hammam durumaayyuu isaa jaartii qabu haa wannaa taatu malee. Jaalala isaaf qabdu wannaa ta'aa turte jechaadha akka amantiin illee afurii eeyyamti isiin illee kanuma irra dhaabatteeti natti fakkaata yeroo inni si fuudhuu barbaadeedhu quba itti kennite fudhadhee jira onni jetteef jaartii lammataa ta'uufii danda'a jetteeti itti kennite naaf fakkaata sanirraa kan ka'e inni ammoo piraankii godhe hundaafuu kabajamtoota hordofa keenya. Gara mana galuu isiitti baay'ee tokko gammadee dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee gammadechaadha mee viidiyoo yeroo isaan gara mana keessatti isaan hojjetan xiqqoo tana daawwannee walitti dachaana. Namni karaa gubbaatti dubartii tamiin akka obboleettiifitti ilaala aarii isaanii wal loluu danda'anii waa wal godhuu danda'anii wal qabsiisuu danda'a akka jedhuuf haala isaanii maatii hubachiistee waan jiru guutuu viidiyoowwan sababa san gadhiisaa jira jechuudha. Maatiin leenaa ayyaamaadha jechuudha. Sanitti aaraan jiranii maarra akka jiru viidiyoo gadhiisuu keessatti homaa hin jenne amma garuu mana keessa dhufee akka waraabu jirku kan qabanii akkana isin jedha. Waan itti jirtu maatiin illee dhagee jechaadha kabajamtoota hordofa keenya kun akkuma dhageeffatan kana jechaadha waan itti jirtu maatiin illee dhageeffatanii jiranii garuu bakka maatiin hin jirretti bakka isaan hin jirretti viidiyoo waraabu malee jechaadha sa'idoon ammoo garanaan galatoom jedha maalii fi waan isiin irra jirtu uummata hubachiisuun hordoftoota hubachiisuun namoota akkasitti qalbiin cabe kanallee hubachiisuun baay'ee gaariidha mucayyoon ammoo dhukkubsattee mana yaalaa hammam geette
rugaa dubbachuudhaaf ofirra hoodhaabatte malee baay'ee yaani akka miidhamte jirtu halluu isiirra ni agirtan jechan. Gaafa adaamatti waraabbaan maal akka fakkaattu amma gaafa baatee mana jirtu dhugaa dubbachuudhaaf maal akka jirtu hundaafuu baga nagaan ayyuu baga nagaan baatee siin jedha dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee na gammachiise. Angaranumaan Saidoo waan jechuun ni barbaadu dhaamsa tokko dhaamuura si ajajuu miti dhaamsa tokko mucayyoo hagana si jaalataa turte hagana si eegaallee turte ka akka ati jaartii qabdullee osuma beettu si jaalatti si galaami. Kan gaafa ati magaalaa gubbatti karaa gubbaa dhaabattee qala jilbiiffattee natti heerum jettuun waan takka osoo of duuba hin laalin daandii gubbatti uummata afutti quba sillaatte piraan ketteen tana dirqama dhugaa godhuu qabda jechaa dhugaa godhuu qabda dhugaa godhuu qabda yaada kiyya kana yaada kan kee ammoo situ beekachaadha ankara jira ammoo kana dhageettee sumayyaan booda akkanattumte. Kun osoo akkas ta'ee gaariidha jedha malee ani godhisiin jechuu barbaadeetiin itti kabajamu Saidoo garuu hundaaf dhugaa dubbachuudhaaf kabajamtoota hordofoota keenyaa kunoo ayyuun illee ayyuudhaan itti fakkaate maqaan isii baatee sagalee isii viidiyoo isii yeroo argu baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf sagalee isii viidiyoo isii yeroo argu baay'ee gammade isiniin jedha kabajamtoota hordofoota keenyaa. Aslan hojii keessatti biraankii illee haa ta'u hojii keessatti wanti nama mudatu hin beekani. Wanni akkanaa kun mudate waan isiin eenyu taateef akkas taate malee isiin illee osoo waan biraa taate akkasitti onnaan jettu garuu ammallee inoo jajjabeessuu qabdanii Saidoo illee dabalatee hiriyoon isii warri achi jirtan eegamaatiin illee dhagahee maatiin illee hundi walumatti jajjabeessuu fi hamilee kennuu fi akkamitti akkana gootee akkamitti waan akkanaa dalatte akkamitti waan akkasii dalatte jedhanii isiillee hamilee cabsuu isallee onnaa jechuu irra jara lachuu bakka yaani. Deeggaru jedha gara biraatiin ammoo Saidoon illee biraa hafuun qabu yoo mana yaalaatti illee doktoroonni illee mucattiin tun mana yaalaatti deebuu qabdii maal yoo waan jedhaniiran taate itti deebitee mucayyoo tana gargaaruu qabda hanga dhumaa jecha rangasiin fayyite wanna taatutti akka gatuun qabdu waa hedduuf yaaduu qabdachaadhaan Saidoon jidduu tana keessatti. Siya Elan Dageef. Yeroo kana dubbattu kabajamtootaaf hordoftoota keenyaa itti maramtee innillee hammatee isiinillee hammatteetii dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko kan gammachiise viidiyoon kun baay'ee si yaadee jira. Ani waan fedhee yoo ta'e isa dhabuun hin danda'u jettee jirte jechaadha. Dubartiin takka yoo nama jaallatte dhugamaan nama jaallatti akka dhugamaan nama jaallatte jechaadha. Waan feete irratti soo kijibde dubartii waan feete irratti yoo kijibde jaalala irratti hin kijibdu jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa yoo dubartii aadaa baate hintaane taate malee jechaadha. Dubartiin dhugaadhaan deemtu dubartiin haqaa dubartiin jaalarratti hedduu hin kijibdu jechaadha. Akkasitti si dhabuun barbaadu maal yoo jettu mus Saidoo rifatoo miti nu'u jala jedhame jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa dhugaa dubbachuudhaaf maaliif kolfitaa maal waan jettaniif hin gammade dhugaa dubbachuudhaaf hadha fuula gammachuu ofirraa qaba waan feetannaan jechuu dandeessan kabajamtoota hordoftoota keenya fuula gammachuu mucayyoon sun gammachuudhaan mana yaalaa sanii bahuu caalaa waliin gammachiisu hin jiru. Saidii sii fuudhee dhabaate sun dantaa kiyyaa mucayyoon fayyaa qabaachuudha kana yaachisu jechaadha. Ammoo osoo mucayyoon sun guyyaa san piraankiin sun irratti hojjetame rifannootaan waan takka taate
onnen abatte nuhundu anin har astaye akana kulfunle akana tayen kulfachar yoka boya sini dubadachar kabajam tota boya wan akana akana delegami man mar wan imtani akana jire boka taye boya sini tona yedachar woni nagamachise rifatu anuri fadde sanjechara rabbe danagagode mucheyo mana yala turtesu malta dilata iro malta dilata mal mal duga dubachho daf amma duga wosini ni kabajam tota soda san ira kankai bilbile sai dolenga video adamat telegram isan arge bai erifadde jicha yani jicha video san itin ipsudabe mucayyo mana yala gesani mucayyo mana yala demte rifatu biratunat dabalte char anwa motin soka chuma taftu naftuka karu umrin silera amo nigamade kolfe dubata jiru motin kuma ko gartan mana galte jirti ayuba garab sifayise amalle rabbi umri kan ke siare resu rabbi amalle ulti sinile ora ulti dabala oso ulti dabala me annatolecha mali fi mchan kun gaile qaba mali fi wana kasijetelle oso nanjechu dandisani jalala filanno ngabo ergesin jalat ergesin isaf hammana midamte kuno si dabu barbadu jira jirti anamti kaje kaisi jecha sin jetecha qaba jamto taftu tekeni kenya ama gafi si kanaf debi si ga tayo kenne ana garakiyan harka isani da maliyan yani wana kana ngodini man mal jere o ka timurte sule wataka indan dau isinin jere kabajam to tawto kenya wol magalatte ayyu mana yalati bate managalu isi bae na gamachi sera baga madan baga gamanne isinin jira gamachun gun tipo fin sanwata to isinin jira kana worini aga ma abdi mali fin dubanne mali chatiste namone dukur patanati woni chatiste mali woron na jetan cal en sekiy akondur esini se sanjichar wonni sun garana garas de marawan samanin ben dubacho mbwanin barbane tokosani lama famo bae war refde chat uga video ada marati bae bae tokko refde bae gata kalbi na chatde bae tok saidut bae tokko are chat mali fi pranki na marati madalagamanu le pranki manon dalaganna pranki yani nama hagas miu dandau pranki agas nama miu dandau kemiti ratto jetu dandai kanje jichura qalbinti yana qabde tote isi mana yala isena irade bi dan qabde ammo mana yala isi naga ambo isi regena ba ega madicha dakana kabajam tota tokenya awuluma galatti mucayo dan atte baka jabaadu jirani saidonile jabaadu isi jajjabe isi anga isi fayya isi dibani patti argatutti jabesu qabda matille jajjabesu qabda manma jira kana isi ninjira kabajam tota tokenya bunu tashara అక్కసిల్లాలని ఒప్పులేసా యూతి నత్తి ఫకాతే రుమర్రత్తి పూన ఎర్గాసాన్ ఆబతని కానీ బోధ లొలిచ్చారా రుగమాయు వాన్ ఇసల్లే లొంచేసు కాబు గారు వాయి కనాలే ఉన్ని దుబ్బంజురు అయ్యూ బగనగా అంబాతే బగరబ్బే నగాన్సి బాసి సింజిరా కన హగత్తి మతన ఇసి దుబ్బచ్చోడాఫ్ మాజస్తి వర్ జెత్తరిం జెచ్చారా హగత్తి మతన ఇసి దుబ్బచ్చోడా ఉఫే కబజంతో తవర్తకేన్య నగేని రబ్బీ బక్కజిర్తనితి సిని హాజిరాతు నగాను తురా వర్ ఇరో బ్రావోలి తెచ్చ రబ్బీ మాదాయసు నగాను తురా